garaa kootiin ciisee too waaqayyoon kadhachaa jiru waaqayyo akkanaa jedhe ammallee dhaloonni kun ijji isaan irra miti naan jedhe waldaa dhufa malee garaan sana duukaan jiru afaan inni natti dhiyaata malee garaan sana irraa fagoodhaa naan jedhe dhiigni akka dhibaayyutti mandara hundumaa keessa lafa hundumaa keessa yeroo dhangala'u ammas nan dubbadha waan waaqayyo natti agarsiise dhaloonni waaqa kadhatan immoo dhaloonni waan waaqayyo jedhe dhagaan immoo hin oolu akka dhibaayyutti mandara nama hundumaatti gola nama hundumaatti magaalaatti xiqqaaf guddaa otoo hin jedhin dhiigi baay'ee yeroo dhangala'uun arge otoo kana laalaa jiru innamma rasaasa warri kutan kun hafee qilleensarraan ganda fayyaa qaba mana fayyaa qaba magaalaa fayyaa qaba jedhan qilleensarraan xiyyaaraan lubbuun nama baay'ee yeroo inni walirra tuuramuun arge lama laafayee namni beelarraa kan ka'e qotuma karaarra deemu tokko otoo jedhuun arge beelan mandarri hundumtuu golli hundumtuu manni nama hundumtuu gaddaan yeroo rukutamuun arge haadhoo yeroo ajjeesu mana namaa nagaan qaba mana koo fayyaa jira doon jedhu ol seenanii ajjeesanii yeroo waaqaa fudhatan yeroo waan inni harkaa qabu fudhatanii sokkan ni arge na dhagaye takka haasa'amee kan hin beekne nama hija akka biyyaatti nama jira jedhamu akka biyyaatti nama biyya kana hin fayyade jedhamu yeroo du'aan mataa dhadhaabuudhaaf ka'ee arge waan xinnoo namoota harka keessaa qaban qabeenyi isaanii manni isaanii yeroo gubamu arge yeroo namni waan dadhabee hundumtuu mataa qabatee iyyuu akka fuuldura keenya jiru arge isa kanaan duraarra dhukkubni adda addaa uummata kan biyya kan amma kanaan duraarra dhukkubni adda addaa dhufee yeroo namoota daraman arge dhukkubni nuti maqaasaa dhageenye beekne lafaa fuudhanii waan jabaan kaawwatan yeroo dhibuun arge duuni ulfaatan rakkoo ulfaata yeroo dura keenya jiruun arge waaqayyo akkanaa jedhe ammallee dhaloonni kun ijji isaan irra miti naan jedhe waldaa dhufa malee garaan sana duukaan jiru afaan inni natti dhiyaata malee garaan sana irraa fagoodhaa naan jedhe kanaafuu maal godhu reennaan saba kanaan bu'aa kadhadhaa sana booddee waa waaqayyo natti nan ibsine namni hundumtuu teessoo kee irraa gadi bu'ii tolchuma waaqa keessa taa'ee
godha maalo wal kaluna dhabbatu maalo wal ajjeesuna dhabbatu maalo oromo wali faaraaramu maalo oromo wali adiisu maalo oromo wala hammatu maalo oromo wala ajjeesu adiisu maalo oromo wali agalu maalo oromo tokkummaa qabaatu maalo jaalala qabaatu maalo waliin ayyaalamu maalo waliin aramu maalo waliin adiisu maalo wala hammatani maalo yesuus gidduudhuu galee Waaqayyo nuti isaan kamiyyuu morminu kamis hin deeggarru garuu yaa Waaqayyo dubbii keetii walii mootummaa biyya bulchuuf ajajamaa kan jedhu abboomamaa kan jedhu yaa gooftaa koo si kadhadha maaloo yaa Waaqayyo gaddi namoota baay'ee galuuf jedhu xiyyaarri nama baay'ee fixuuf jedhu rakkoon mana nama baay'ee ajjeesuuf jedhu sibiilli nama baay'ee nyaachuuf jedhu illaan nama baay'ee nyaachuuf jedhu duutii beella akka malee ammaatee ummata keenya mana isaatti ajjeesuudhaaf jedhu maaloo rakkaatee gidduudhuu galiyaa maaloo rakkaatee gidduudhuu galiyaa maaloo gooftaa mootummaan Abiyyi fi waraanni aboo yaa Waaqayyo waliif araaraman almarroo fi mootummaan Abiyyi Ahmad waliif wala hammatani waliif adiisanii waliif araaramani wala hammatani maalo naduka siya torba maalo na naduka maalo Garuu Waaqayyo araara san gidduu dhugan. Yeroo namni bildaan mana isaatti kadhata. Yeroo waraanee walajjeessuun arge. Garuu Waaqayyo araara gidduu dhugan. Garuu Waaqayyo gidduu dhugan. Waaqayyo gidduu dhugan. Gidduu dhugan Waaqayyo. Gidduu dhugan Waaqayyo. Gidduu dhugan Waaqayyo. Gidduu dhugan Waaqayyo. Mootummaa amma biyya bulchaa jirudha. Isa biyyaaf laga qabsaa jirudha. Walitti bu'aa jedha. Yaa Waaqayyoodha. Tokkummaa isaanii wanti gargar dhibudha. Wanti akka isaanii daraarame godhudha. Haaduu jedha ayyamu. Yeah.
Waaqayyo akkanaan jedhe. Ilaa dhaggeeffadha. Warra garaadhuma cabaadha, laphee cabaadha Waaqayyoon kadhattan. Waaqayyo akka jedhe isin dhagaheera. Sababii keef maatii kee oolcha Waaqayyo. Waaqayyo gidduu nu seena. Waaqayyo gidduu nu seena. Waaqayyo garuu dubbii kana yeroo isaatti fixa. Waaqayyo garuu dubbii kana hin fixa. Hin fixa Waaqayyo. Hin fixa Waaqayyo. Waaqayyo dubbii kana gidduu gala. You